Amala daa'imman uumamaan qaban kan jedhu ilaalla. Chaanalii kanaaf haaraa taanaan Dr. Abarraa Olaanidha. Gargaaraa Piroofeesaraa Ispeeshaalistii Wal'aansa Dhibee Ijoollee fi Daa'immaniiti. Akkasumas barreessaa kitaaba bu'uura fayyaa daa'immaniiti. Har'a kan ilaallu egaa amala daa'imman uumamaan qaban kan jedhu. Daa'imman uumamaan amalli isaan qaban garaagara daa'ima tokko biratti. So amala isaanii kan immoo maatiin adda baasanii beekanii akkaataa amala isaaniidhaan handil gochuu yookaan kunuunsuu guddisuu qabu jechuudha. Sababni isaas amala daa'imni tokko uumamaan qabu itti aaruu hin qabnu yookaan daa'ima biraa wajjin kompeer gochuu hin qabnu. Amala sana immoo dirqama kan jijjiiru taasisuun hin danda'amu jechuudha. So nutu amala isaan qabatanii dhufan sana barree fi akkaataa amala isaaniitti guddisna malee daa'imman hundi isaanii amalli isaanii tokko miti. Even maatii tokko keessa mucaan hangafni mucaan itti aanu tokko miti amalli isaanii. Tokko dafee kan nama wajjin wal baruu, dafee kan haala haaraa wajjin wal baruu ta'uu danda'a. Tokko immoo kan namatti hiiqnee, kan nama wajjin badanaa soofne ta'uu danda'a. So akka daa'imas akka namaaf hin ta'u jennee yaaduu hin qabnu jechuudha. So amala isaan qaban kana bakka addaatti qoonnee ilaalla. Akkasumas maatiin maal gochuu qabu kan jedhu waliin ilaalla. Chaanalii kanaaf haaraa taanaan sabskiraayib gochuun maatii ta'aati. Gaaffii yoo qabaattanis asumaan gaaffii jala naa ka'a. Koomentii jala. Amala daa'imman uumamaan qaban yeroo jennu akkaataa itti daa'imman wanta isaan qunname yookaan wanta isaan mudate tokko itti keessummeessan, akkaataa itti isaan fedhii isaanii ittiin ibsatanii fi akkaataa isaan miira isaaniitti dhagahame yookaan fiilingii isaaniitti dhagahame ittiin to'atan kan ilaallatudha. Kun immoo haala sosochii qaama daa'imni sun taasisu sadarkaa isaan itti miira yookaan aarii yookaan gammachuu keessa seenan sadarkaa isaan itti jeeqaman yeroo ammamii fi haala akkamiin naannoo kan haala haaraa kan duraan hin turre tokko waliin wal siman yookaan wal simuun jiraatan irratti kan hundaa'edha. Akkuma beektan daa'imman tokko tokko dafanii gammaduu waamu xiqqoo tokko immoo hin gammadanii, tokko immoo dafanii aaruu, tokko immoo dafanii naaranii, tokko immoo haala naannoo isaanii aaraa bakka tokkoo deemtanii dafanii wal baruu, nama aaraa dafanii wal baruu, ijoollee aaraa dafanii wal baruu. Tokko immoo wagguma guutuu mana barumsaa keessatti baratan illee kan ijoolleetti ni hiiknee jiru kan nama hin barre jechuudha. Daa'imman hundi uumamaan amala mataa isaanii ta'e kan akkaataa isaan wantoota jireenya isaanii guyyaa guyyaan isaan qunnamaniif itti deebii kennan waliin dhalatu. Kun immoo daa'imatti garaagarummaa qaba. Amalli daa'imman uumamaan qaban bakka gurguddaa sadiitti qoodama. Amalli daa'imni tokko qabatee dhalatu. Isaanis kan jalqabaa daa'imman amala salphaa qabanidha. Easy temperament isaan kana. Daa'imman dhalatan keessaa persentaan 40 kan ta'an amala kana qabu. Amala salphaa ta'e yookaan easy temperament kan jedhamu. Daa'ima 10 keessaa daa'imni 4. Kuni amala dhaabbataa ta'e kan qabanii fi fakkeenyaaf sa'a dhaabbataa ta'etti kan rafan, kan ka'an, naannoo fi nama haaraa salphaatti kan wal baran, hiriyoota isaanii mana barumsaa geessitan ijoollee wajjin salphaatti kan wal baranii wal jiraatan, bakka jireenyaa yoo jijjiirtan salphaatti kan dafanii addaabti godhan. Akkasumas poozitiiv muudii kan qaban isaan akkasiidha jechuudha. Kan egaa daa'imman 10 keessaa 4 qaba. Kun daa'imman amala salphaa qaban yookaan easy temperament jennee waamna. Warri lammaffaan daa'imman amala rakkisaa qabanidha. Difficult temperament isaan kana immoo daa'imman amala rakkisaa ta'e qaban. Isaan kun immoo daa'imman 10 keessaa daa'ima tokkotu amala akkasiin dhalata. Daa'imman persentaa 10 ta'an amala kana qabu. Bakka haalaa fi nama haaraa waliin salphaatti wal simanii fudhachuu hin fedhan. Salphaatti miira aarii cimaa qabu keessa seenu. Yeroo hedduu fi sa'a dheeraa boo'uu baay'isu. Amala dhaabbataa hin qaban. Negatiiv muudii kan ta'e qabu jechuudha. Irriteebilii hin boo'u. Namatti hin hiiqani. Nama lolu. Akkasumas immoo bakka haaraa tokko haala haaraa tokko waan ta'e inni isin haa taphatottanii geessitu inni hin boo'aa hin fedhu dafee waliin baru jechuudha. Ijoollee haaraa wajjin dafee waliin baruu mana barumsaa geessitan ijoollee wajjin waliin baruu hin rakkisu jechuudha warra kun. Difficult child isaan kana. Daa'imman amala rakkisaa qaban. Daa'imman suuta haalota waliin wal siman immoo jiru. Kan jalqabaa daa'imman amala salphaa qaban inni irraa easy temperament, inni lammaffaan daa'imman amala rakkisaa qaban jennee irraa difficult temperament, sadaffaan immoo daa'imman suuta haalota waliin wal siman yookaan slow to warm up temperament isaan kana.
Isaan kunis daa'imman persentaa 10 hanga 20 ta'anidha. Ijoollee 10 keessaa ijoolleen tokko lama amala akkasii qabu. Haala naannoo fi nama haaraa waliin wal simuuf kan yeroo isaaniitti fudhatudha. Akka warra didan sana rakkisanii baay'ee rakkisanii osoo waliin fudhatiin hin hafani. Xinnooma ishee yeroo barbaadu garuu daa'imman akkasii saalfatoo kan shaayii kan ta'anidha. Haala haaraa, naannoo haaraa, nama haaraa wajjin suuta wal baraa deemu. Daa'imman persentaa 40 ta'an ammoo amala bakka isaan qadatti qooduuf ta'u kan hin qabnee fi wal makaa ta'e kan qaban jiru. Sadan isaanii kana ta'an malee daa'imman namni ta'e immoo kana dhachuun si rakkisa amalli isaanii. Takka akka saalfatoo ta'u, takka amala rakkisaa qabu, takka amala salphaa qabu. Isaan kun iddoo tokkotti kanneen hin qoodamne. Amalli daa'imman qabatanii dhalatan kun yeroo hedduu dhaabbataa kan ta'ee fi xiqqoo jijjiiruuf yeroo dheeraa kan barbaadudha. Amalli daa'imman uumamaan qabatanii dhufanii hagam amala naannoo daa'imni sun itti guddatu irraa barbaadu guddisa daa'ima sanaatiif walitti dhufeenya daa'imni sun maatiif naannoo waliin qabu irratti bakka guddaa qaba. Guddinni soofiitti daa'imni kun. So amalli daa'imni tokko qabatee dhalatu hariiroonni naannoo isaa, maatii isaa, obbolaan isaa wajjin qabu affekti godhachuudha. Haa ta'u malee amma namni tokko yeroo amalli isaa rakkisaa ta'u akka hamaatti lakkaa'ama. Haa ta'u malee namni sun hamaa ta'e miti amaluma isaa tokko akkasii amala uumamaan inni qabu. Fakkeenyaaf daa'imman amala rakkisaa ta'e qaban maatii daa'ima isaaniif bakka hin qabneen kan guddifaman yoo ta'e amalli isaan kun kan itti cimaa deemuu fi bifa hamaa ta'een kan keessummeessan ta'u. Fakkeenyaaf daa'imni tokko amala rakkisaa yookaan difficult temperament qabatee yoo dhalate maatiin keessatti dhalate immoo ijoolleef badaa kan bakka hin qabne badaa kunuunsa ijoollee kanatti dhimma hin qabne taanaan maatiin yeroo amala rakkisaa godhatu reebu itti dheekkamu yeroo kana immoo amalli isaa suni kan caalu rakkisaa ta'aa deema jechuudha. Akkasumas daa'imman tokko yookaan daa'imni tokko salphaattii fi amma miira haarii guddaa keessa gala yoo ta'e bakkaa fi haala ta'e yeroo geessan gonkuma kan waliin simne yoo ta'e maatiin daa'ima sana guddisan jechuudha. Gara amala humna fayyadamuu, reebuu, itti haaruu fi kan kana fakkaatan akka baay'isan taasisuun walitti dhufeenyi isaanii rakkisaa ta'aa deema. Amma daa'ima amalli isaa amma jijjiiramu dafee bo'u, dafee haaru tokko fuudhanii bakka tokko deemu. Daa'imni immoo amalli isaa immediately jijjiirame yeroo inni bo'uu jalqabu maatiin itti haaru hin qonxootu reebu jechuudha. Yeroo kana immoo walitti dhufeenyi isaanii shaakarraa deema. Maatiinis jaalala maatiif hin qabaatiin hafa. Daa'imnis maatiif jaalala badaa hin qabaatu. Maatiin illee daa'ima sana fuudhanii deemuu jibbuu yookaan jaalaluma isaan hin qabaniif illee irrataa deema jechuudha. So amalli daa'imni tokko uumamaan qabu yoo nuti sirriitti amala isaa barree akkaataa amala isaatti guddisne malee walitti dhufeenya keenya miidhaa shaakarreessaa deema jechuudha. Jaalalli nuti daa'imaaf qabnu, jaalala daa'imni nuuf qabu affekti godha. Inni kaan akkuma maatiin tokko daa'ima amala rakkisaa qaban hin barbaanne maatiin tokko immoo daa'imman baay'ee saalfatoo ta'anii fi haalaa fi nama haaraa waliin wal baruuf yeroo itti fudhatan kan baay'ee hin feene yoo ta'an maatiin tokko immoo kan nama hundumaa wajjin daa'ima wal simee waliin firoomu daa'ima nama hundumaa wajjin salphaatti walii galu hin fedhan. Kanaaf fedhii maatiis garaagarummaa qabachuudha. Tokko daa'ima baay'ee saalfaturra daa'ima amala rakkisaa ta'e qabu kan filatan jiru. Akka tokko immoo daa'ima amala rakkisaa qaburra kanneen saalfatoo ta'e kan filatan jiru. Kanaafuu amalli kun sirriidha kan jedhamu hin jiru. Amalli kun badaadha, amalli kun sirriidha kan jedhamu. Amalli uumamaan kan jiru waan ta'eef. Akkasumas immoo fedhii maatiis garaagarummaa waan qabuuf jechuudha. There is no right or wrong temperament. Children should have to be accepted for who they are. Kun sirriidha, kun sirrii miti. Kan jedhamu amalli hin jiru jechuudha. Daa'imman amala qabatanii dhalatan sanaan keessummaa'uu qabu maatiidhaan. Kanaaf maatiin amala daa'imni sun qabatee dhalateen of komachuus hin qabu, daa'ima sanas komachuu hin qabu jechuudha. Maaliif kun uumama waan ta'eef akkaataa amala daa'imni sun qabatee dhalate adda baasuun akkaataa sanaan itti kun barbaachisaadha jechuudha. Humnaa fi adabbiin amala uumamaa kana jijjiiruu yaaluun amalli uumamaa kun kan hin jijjiiramnedha. Humnaaf adabbii fayyadamuun amala uumamaa sana jijjiiruu yaaluun gonkumaa tokko hin jijjiiramu amalli sun, lammaffaan immoo
daa'imman sun rakkoo cimaa biroof akka saaxilaman ta'u. Maaliif humnaan gaafa fayyadamnu adabbii gaafa fayyadamnu guyyaa guyyaan amalli sun guyyaa guyyaan mul'ata waan ta'eef guyyaa guyyaan adabbii fayyadamuun humna fayyadamuun walitti dhufeenya maatiin daa'ima sana waliin qabu miidha. Daa'imni maatii wajjin walitti dhufeenya gaarii hin qabaatiin guddatee immoo rakkoo amalaa gara biroof saaxilama jechuudha. Kanaafuu humnaaf adabbii fayyadamuun amala sana jijjiiruu yaaduun sirrii miti. Kanaaf maatiin amala daa'ima isaanii erga baranii booda amala sana simachuun suuta barsiisaa fi gorsaa akka amalli sun jireenya isaanii gara fuulduraan miinee fi jireenya isaanii hin dhiphisne gochuun baay'ee barbaachisaadha. Fakkeenyaaf daa'imman baay'ee saalfatoo ta'an yoo guddatan jireenya isaanii keessatti effektiif ta'uu dhiisuu danda'a. Maaliif bakki tokko jireenya keessatti saalfatoo ta'an isaan miidhuu danda'u. Yaada isaanii ibsachuu sodaachuu danda'u, nama sodaachuu danda'u, haala sodaachuu danda'u. Akkasumas immoo daa'imman agreesiif ta'an immoo daa'imman salphaatti taaran, salphaatti bu'an, salphaatti nama lolan immoo jireenya isaanii gara fuulduraas guyyaa yeroo hedduu kan nama lolaa oolanii kan waan hundumaa taaran waan ta'aniif kana jijjiiruuf maatiin suuta gorsuu yeroo isaan umriin isaanii dabalaa deemu gorsuu barsiisuudha malee humnaan reebuun hin ta'u. Jalqaba amalli daa'imni sun waan qabu adda baasuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf akkaataa amalli daa'imni sun uumamaan qabu irratti hundoone amalli daa'imni sun qabu uumamaan qabu sun jireenya isaa gara boodaa irratti akka miidhaatti hin finne barsiisuuf gorsuuti baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Don't attempt to change your child's temperament by force, but to help him or her make the most of her unique temperament, both its strengths and the areas where she may need more support. By watching and learning from your child, you can begin to slowly and sensitively help your child adapt to expand his world and to feel more confident about his place in it. Salphaatti akkas jechuudha. So daa'imman amala isaan uumamaan qaban humnaan jijjiiruu yaaduun dhiibbaa gochuun waan tokko waan fedhu qabu rakkoo cimsa malee. Amala isaan qaban sana addaatti goone jijjiirama suuta tariitii barsiisuudhaan booda keessa jijjiirama adeema jechuudha. Waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Sabskiraayib gochuun dagatinaa. Gaaffii qabaannaan koomentii jalanaa kaa'aa. Turtii gaarii.